Gaabubsaafan dura yaadannoo odeeffadheen kuufu seenaa fannoo siifan qaba yeedaloon achiisa si faarfachuu ana jaalachiisa. Annaa kanarraa humna qaba, aboo qaba, gadameessa goge sajiisuu danda'udha. Haleluuyaa. Waan nama dhibu keessaa jireenya duwwaa kana irratti hin hojjetu sawwaan madduudha waan ta'eef itti gara kadhannaatti deebiti. Boqonnaa tokko keessatti aannan gooftaa kanatti turte. Jireenyi ishee namummaa ishee waaqayyoon kadhata ture maal jettee kanatti tun yaadatame gaariidha. Akkuma dubartoota warra kaanii tun yaadatame gaariidha. Gaafa ati na yaadattu immoo tuma mucaa ilmaa tokko naa kennite jecha bidinaa afaan ittiin na waraanani sabandarri koo ittiin na miidhu sayiroon gaara shirootti ol warqa duwwaa naanna'u godha aluma ittiin maseenummaa ittiin narraa kaaftu mucaa ilmaa tokko tuuti naa laatte barsiifadhee miidhaa ittiin nyaadha. Akkas mini maal? Haleluuyaa! Barsiifadhee mana dhagaa naa ijaara. Attamree maal ta'e? Bara isaa guutummaa mana godhaa. Mucaatiin alaattu bara isaa guutummaan mana waaqayyoo kee gara kee dhufee akka inni hojjetu hin barbaada. Hojii akkasii ma waan eewu. Kanaafiyyuu nama akkasiin barbaadaa jira. Tu nama akkasiin alaattee gaariidha jette. Gooftaa harkaa maaltu dhibe reen dhufe abbaan kee? Eewu ol fuudh harka kee. Maaltu dhibe sirkaa hidhiyyiti? Naanaatti waan hin barbaade jedhi. Jedhamayyuu maaltu dhibe sirkaa hidhi amantiidhaan. Naanaatti waan hin barbaade jedhi. Ergasii booda maal jedhee utuuti naanaattee gaariidha. Namatti naanaattu kana mootummati akkuma warra kaanii mucaa naanaatte mucaa ilmaa tokko utuuti naanaatte immoo gaara shiiloo irratti ani harka duwwaan naqu. Dhaqee aarsaa sii dhiyeessa galata guutuun fuula kee duratti dhiyaadha. Dhaqee immoo itti utuuti naanaatte waan barbaadu kana naanaatte immoo bara isaa guutummaa akka inni mana kee keessa hojjetu akka inni bara isaa guutummaa siif ta'e hojjetu hin godha. Qarabaayyuu mataa isaa irra hin baasu. Maal godha malee gada siiniisa. Haleluuyaa. Ol fuudha harka keessan. Waaqayyo ergaa kanaan nama 11 yaadatama bara naan jedheera. Ol fuudhi iyyi sagalee kee ani yaadatameera jedhi maaloo. Ennaani utuuti naalaatte gaariidha walaa dhala naa kenneef. Egaa boqonnaan tokko waan naadhaaf yeroo kadhannaati. Tokko tokko namoonni kadhannaaf galata ol deebitu. Yeroon boqonnaan tokko waan naadhaaf yeroo maaliiti? Yeroo kadhannaati yeroo waan barbaadde argachuu. Yeroo waan barbaadde argachuu yeroo kadhannaa. Yeroo isheen itti waaqayyoon iyyuu na yaadatte gaariidha. Gaariidha. Tokko tokko kadhannaa ol qabuun. Kadhannaa ol qabuun. Sababiin isaa maaliif? Argachuudhaafis dhabuudhaafis namni waan hundumaa waluma keessa fuunee maal jennee sababa hojii keenyatti biinu sababa maal jennuuf kadhannaan keenya toora qabu. Garuu ishee waan isin garuu isin rukiyaa amma isa barbaadde sana argattutti kadhata biraatti fuune. Kajeessa maali kadhannaa ishee waaqayyo immoo kan isheen barbaadu kenneef. Har'a maal barbaadda galgala gara sii kenneen gasiin isa waaqessi. Mimi harki waaqayyoo bal'aadha naa kennama jedha. Harki waaqayyoo bal'aadha naa kennama. Hin dhufte gaaffee ergasii booda tuuti naanna'attee gaarii jette. Egaa kana keessatti Eeliin immoo baay'ee rakkina isheetiin beeku. Ati jedhaan dubartii machooftuu nana jedhe. Hin machoofte qalbii gatte ati jedhe. Safuu bal'aatti akka dubartii Oromoo dhala jiraachuu isaati kan yaada isaatiitti. Warri qaama akka deemini jedhu. Nama kana tumiyaa nama laphisa tolchuu nama waaqeffatu nama gara gooftaadhaa nuti safuun beektu ittiin jedha. Luba waan ta'eef balbala mana qulqullummaa dura taa'ee rakkina annaa bara dheeraa booshee hin beeku. Luba garuu maqaan isaa isa maqaa sirratti bu'e waaqayyo sirraa kaasee dubarana. Wal fuula eega ga'e. Abeet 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 abeet. Waan ati barbaadde waaqayyo gaara galataarra tolchi baasa. Harka walii keessanii kana qabaa. Waan sirratti bu'e gab sirraa godheera. Waan sirratti bu'e gab sirraa godhee. Dirree galataarra tolchi baasa Yesuusidha. Dirree galataarra tolchi baasa Yesuus. Eeliin luba maqaan isaa luba. Luba ta'etu jiru saanaa rakkise hin beeku. Luba garuu maqaan isaa luba. Mana qulqullummaa kee hojjeta. Lafinni ta'u eessadha. Balbala mana qulqullummaa dura taa'edha. Marcuma dhaabbatee achi taa'a. Luba saanaa rakkise garuu hin beeku. Ilaamee firri kee wallaan kee manni kee qe'een kee wallaalee. Waaqayyo na si rakkise nan arganeera. Ol fuudha argate waaqayyo waan na rakkise nan argani maaloo. Waaqayyo waan na rakkise nan arga. Jala amantiidhaan waaqayyo waan na rakkise nan argaani. Waaqayyo waan na rakkise nan arga. Ergasii booda hafe annaadhaan maal jedhee ati meere safuun beektu dhugaatii dhagagaa kana dhaqoo kiyaa basa dhugde kana balee qabuuf kiyaa jedhe. Isa beeku waan ishee addeesse hin beeku maaltu waa beekan hin machoofte siyaasa isheen gooftaatti battu. Gooftaan immoo gungummii ishee ilaale gadda garaa isheetti ilaale in yaadate erga yaadate waan itti barbaadde siin kenne. Ergasii booda macaaffee Waaqayyoo ennaani akkeedha ani mee dubartii gadda garaa koo jette gadda garaa kooti Waaqayyotti agarsiifachaa jirtudha. Ani dubartii garaan ishee gaddeedha. Ani dubartii miidhamsa qabdudha. Ani dubartii jechi namaa miidheedha. Ani dubartii waan nama dhibu keessaa gadda guddaadhaan arraba namaatiin tumatamee miidhamee bu'aa jirudha. Gadda guddaa qaban dubartii gadditeedha. Malee dubartii machoofte miti. Qajeelshii na ilaali. Wayyoo wayyoo wayyoo. Wal fuudha argame. Barana wallaan itamaa si ilaale qajeelshee si ilaala. Wara lama tole mecha lama kara lama ora lama dia. Harka wali keessanii kana qaba. Inni jamaa si ilaale dhabe. Inni jamaa si ilaale. Ajeeshee firdii si kenna ila. Ajeeshee firdii si kenna. Ani dubartii gadda garaa kooti Waaqota agarsiifachaa jirtudha malee hin machoofne ani gadda garaan qaba rakkina qaba. Dubartiin dhiigin jirtuudha ani gadameessaan na goge. Habiraami mana biraama bayyuu dukkana duwwaa keerra waan hin danda'amin kee jirra lafoonaa keerra ta'uu dide. Sasirratti maannatu Waaqayyo afaan qabachiise. Wal fuudha gage sanarratti moo'e jedhe bee. Waaqayyo mana koorraa afaan qabachiise jedhe. Ergasii booda beekee egaa hiriyoota akkas jedhe rakkoon kee kanaa wali erga isheen dhumarratti akka taate taate garaan ishee erga gaddee jireenyi ishee erga jechaan madaa'e waan nama dhibu luba kan firiidhaa baay'uu mee himna kan warra qaanii mee himnume luba garuu lumaa jedhe barreesse hin machoofte jedhe. Waan nama dhibu maqaa qaba malee waan gaarii nama gochuu kan hin beekne irratti Waaqayyo barana sin goosisa jedhe. Ol fuudha arga kee waan ani irratti mo'u qabaa jedhe. Ergasii booda beekee egaa yoos immoo akkasii jedhe ergasii taa'eetti yaade ergasii isheen jedha nyaatarraa sin citte dhugaatiirraa sin citte eewu aannan maal waan qabduuf gadda garaa waan qabduuf ergasii booda Waaqayyo gaarraa jalqabeere faara tolaan si haa ilaalu. Deebitee nyaata hin guurine. Ergasii booda aannan hin nyaattee dhugdeedha. Erga gaafa sanaatii qaaftee nyaata hin guurreedha. Ol kaatee dhaabatta sirraa dhaabata. Mana kee ol ka'ee dhaabadhu ol ka'ee dhaabatteera narraa dhaabateera. Jedhime narraa dhaabateera dhiiti. Ol ka'ee dhaabatteera narraa dhaabateera dhiiti. Yoos immoo jedhe Waaqayyo faara tolaan si haa ilaalu. Ergasii booda isheen nyaataniif ta'e nyaatteedha. Maal turbe waan ta'eef afaan raajichaa daawwaa ba'ee luba kaa afaan isaa keessaa daawwaa ba'ee yoos immoo kadhannaan kee deebisii ma godhatu Waaqayyo faara tolaan si haa ilaalu waan barbaadde erga dhuga si dhiiseera. Ameen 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 ameen. Amma gaa'ele kadhannaan kee deebii qaba yoo gaddise waan ta'eef luba gaddise hin dharrabaa si tumatu barana gasi dhiisa. Iyyiti jalaan baay'ee maaloo. Beekwani waa masaan beeku waatu caccabaayidha. Mana nama torbaan bilisa baasa barana naa jira. Abbootii namni torbatu Waaqayyo isinii kun argamee jedhaati. Boqonnaa lama keessatti aannan galatatti dhufti. Ameen. Haleluuyaa. Hey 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 hey. Ameen. Gargaruma kanatti dhufti. Ergaan dubbachaa jiran gargaruma kanatti dhufti. Si dawwalamaa galatatti itti fufa. Waaqayyo nama sadii irraa bilbila dhaabateen deebisa gargara kana. Bilbila firii sirraa dhaabe bilbila jarii kee qomoon kee sirraa dhaabe haala kee dhaalee qilleensa kana dhaalee Waaqayyo nama sadiittan gargara kana ergaa kana bilbila kana deebisa. Nama bilbilli irraa dhaabatee dawwalamaaf ameen. Namni amane duwwaan nan yaadatama naa dawwalamaa jedhu. Waan dubbadhu kan qaba ergaadha kun ergaadha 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 ergaadha. Waaqayyo bilbila nama jalaa gargaachite nama sadiittan bilbila deebiseera. Ol fuudha ol fuudha ol fuudha keessan waan haaraan dhagaarraa jalqabeera. Haleluuyaa. Kana booda kaayeen dhufte aannan kadhannaa ishee erga xumurtee booda Waaqayyo kan isheen kadhattu waan kenneef boqonnaa lama keessatti dhageette aannan galata dhiyeessuu ishee dhufte kan galatatti wal baataan galateeffatta. Mifaanni koo ol baay'ee dhaabe. Nan galateeffadha jedha. Aannan galatatti dhufte kunoo jalatti eessatti boqonnaa lama keessatti. Yommuu aannan kadhata ishee keessatti Waaqayyo ulfina waan anaaf kenneef garaan koo isatti hin gammada. Inni waan na gargaare. taaneef ani diinota koo irratti of hin jaja. Wal qabaan ta'a barana. Warra sitti dhidhiitaa Waaqayyo fuudhee faana kee tana kaa'a. Faana kee kana akka godhi ofumaan atti gogogu malee. Faana koo jala galaniiru jedhi maalo. Jedhamayyuu ofumaan atti dhidhiita'u malee. Faana koo jala galaniiru jedhi maalo. Hallelujah. Ameen. Hallelujah. Ameen. Amma gaheette nan yaadatame mucaan dhufe gadameessa koo gajjiire waan ta'e hin beekne tokko ta'e nama dulloomte nama lafti itti sokketu wayi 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 yeroo yaadatamuu dhufe waan ta'eef gadameessi koo erga ciisee danda'ee taa'e gadameessa koo gajiise isheen kadhatte fakkeenya Waaqayyo onaadha gogaadha hin jiru waan asitti irratti galgala kana waa magarsee. Galata guddaatti galtu barana mee jiraas. Harka walii keessanii kana qaba. Lafa yaatte keessa barana jira.